جرى ربين تنهر جرى سافتاناني يوهلالو على صحاب تساني جرى رسول غرغار سيف رحماني جرى رمو كاي جال لحساني كم بكيني جرى نمو نرقمني utuu har'a tahee ergamuun isaanii numa ta'uun shakka aduwwiin isaanii beekaaf gaafas godhee gooftichi guddaani kunoo har'a salphatee kabajaan isaanii aduwwii waan fete jettee arrabaani aduwwii waan fete jettee arrabaani addunyaan biraanne mormi hiriiraani biyyi muslimni jiru baafii dhiyaani biyyi keenya akka waan hin jirre taanaani jiraachuuf dhibuuni kanaaf tokko ta'uun wahdahu laa shariika lahu saahiba rasuulaat hundi sahaabotaa keessaa tokko lamaan maqaa rasiibota abbaa bakrii faayika fakkeenya ummataa khayriin hundi isaa numarraa mul'ata dureessa imaanii adeessa dubbata arjaa'iriin koofne kan hundaaf raamataa waa hundara rabbiif rasuula jaallata argaa isaaniin koofuu yeroo hunda deebuta bakka isaan nagan hunda wajjumaan dhaabbata jara kurnan rabbii wareegeef jennata jalqabarra isaantu fuuldura dhaabbata eenyu hamma isaanii duniyaa saddaqata jihaanni jiraannaan waan qabu fidhata aaliidhaaf maal dhiiftee yoo jechuu gaafatan rabbiin handeesseef jechuu jawwabata hojiin isaanii hundi garaa nama nyaata rasuularraan fagaatu isaaniif laphee baata wayita karaa wajjiin deeman fakkaataan waheettu ka jedhee dura booda kaata ni shakku musiibaanessantu kalaata akkas laphee baata yeroma hundaa'u wahdahu laa shariika lahu dubbii fidee karaarraa nammaqaa dubbii gaafa hijraan al tokko seetuqa duraan dubbatamus didi ammoo naquuqa abbaa bakriidhiif ergamaan qaaliqaa wayita makkaan keessaa adeeman hubakaaf uppaarri qureeshiin hubateera maqaa nammaa qabna jedhan sabbaa sadaka karaan hundi keenya eessa nurraa maqa situ faana beekaa jedhan yaa suraakaa ይዘህ ታመጣለህ በአጭር ደቂቃ አለልህ ሽልማት ቀብደሚያት ናካ ገመዴ ኦልካዬ ምርካኔ ሱራካን ፈርደሳ ረቡሄ ኦልካዬ ቡራካ እንደኬ ፉሌ ተርጌ ጀረዋሚ መካን ጀሪ ከነ ሶዳፍ ከራራ መመካ አርገነ ባበክሬን ጀደያ ፋሊካ ኑደቀቡፍ ዴማ የሰን ፉዴ ደቃ አንፊዳኬ ሀተው ያ ኤርገማ ሀካ ማዘኑ ከቢስነይን ሰደፋን ኳሊካ jedhan nabiin rabbii yoom hamtuun ni tuqaa jaalalli haqiiqa akkas malin ta'uu wahdahu laa shariika lahu الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له akkas jaallata man ergamaan jaliilu goota gootummaadhaan abbaa fedhe jaalu namni jagnummaa barbaadu isaan halaalu guyyaa lola'u yeroon seeraan haalu gaafa lolli dhume guyyaa sadee bulu rasuulachiin deemne janaasaa awwaalu mushrikoonni sin deemne deebi'uu kajeelu udheen gaddan jifanne ammas deefne hin gallu haa waliin jedhaan deebine halollu akka lamuun hafnetti xumurree hagallu dura akkaataa jaraa ergine halaallu nam tokko ergame dhufe jara laalu dhufe rasuulaan jedhe qureeshiin sin lolu badiyaa muhammad astaa'uun keemmalu kan dheen gaddaan seen innarra hachaalu achiin ol kaaniif ergamaan jaliilu allahu akbar jedhaan keessaan akka utaalu eenyuun seete jarree leenca leenca caalu achiin mudhii isaanii jabeeffatan loluuf hinaaf warra loluun kophaa koollee ta'uu wahdahu laa shariika lahu achiin sahaabonni jedhan yaa rasuulu eenyu simbiraa fi gara manaa laalu garii mudhaa mudhiin tufnaan okkolu madaa hidhatanii kaa wajjin lolu akkas himmaan dhiiraa wayita akkin galu ajaa'ibni jaraa yeroon taa'e laalu hundi haata jaraa samiitul kajeelu hasbuna allah jedha wa ni'mal wakiilu jedhan jarri quwwaa rabbirra kajeelu dhaqee himeef namtichi duraan dhufe laalu hin danda'amu jedhee jara kanaan lolu
بودنو فينتولو جردمو فيها وحده لا شريك له قوتم مرة لنا صحاب النساني تكابر نفني قوتو فمرساني فكي أمتاتي أمني دراني الرجل لا مغال جراسوني nama shakkisiisaa nama ta'uun isaanii dubbatamee dhumuutiin qabu afaanii guddatee himamu sadarkaan isaanii akkas kabajamuun jaraatiinidhaan rabbiif rasuula jaallatu dhugumaanii imaama bareedaa jira jidduu isaanii arras jidduu keenya ta'amri isaanii hundatuuf wareegaaf gaafas fidaa isaanii akka dhugaa qabu akkas ta'uudhaan waan rabbiin ergatee beeku akka isaanii جانا لرحمن جرى الرتة وحده لا شريك له كان قبل فيجالا لين سيدي كان بيفتي قراجا كان كيسي سادي وتو نرقم النبي محمد جاهلية كيساتين ما قد ilmaan qureeshootaatinnaa guddaan hundi utuu akka yawaanaadha maaftulii gadi gaafa waajin rabbii biraa bu'u gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi quraana dhagahee kalaamu samadee seera rabbii gaarii waa hundaaf sanadi kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii gaafa umriin isaa 43 gaggabaabsee limaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi utuma saasabuu mayyaana shaddin irratti wal geesse baniin abdii uddii irratti wal geesse baniin abdii uddii azaabni addunyaa qaama qofa gubdii rabbiin sabrii namaaf kenninaan maal fiddi arrasitti obsinaan burgammachuu qabdi bilaalii wamaan goone azaabni sun hundi jecha irratti cichee ahadun ahadi bitan abaa bakriin saahibni sayyidi rabbiin hayaa buuseef wamaanii ahadi obbolummaan kunoo kana bu'aa qabdi dubbiin kiyya garuu bakka kaateef qabdi yaanni wal funaantee gararraanaan baddi dubbiin qabsoo qabdi taaniif hin ta'uu wahdahu laa shariika lahu dubbiin qabsoo qabdi bartaaniin ta'uu wahdahu laa shariika lahu bilaaliin dhuunfatee booda khidmaan diinii jaallate dhugumaa mustafa lamiini takkaa biraan hafne amma jiruu isaanii waan jaahiliyyaan taate beeka dhugumaani namni laalaa kufree beekummi adiini hubachuu danda'a hin galuuf gariini takkaa ooleen buluutuun argin isaanii rabbiin muraada isaa guuteef dhugumaani filatee taasisee muwazzini isaanii akkuma mataarraa tuttuqe duraani akka ta'uu dhabee gaafa du'a isaanii utuu qadaa beekuu dadhabe garaani guyyaa isaan awwaalamuudhaaf ka'anii bilaala isaaniidhaaf ka'e salaanni keenyaani wayitaa dhaqee ga'uu bakka makaa isaanii jalqabee dadhabee addaan kutee isaanii har'a buutan danda'u fuu jedhee isaanii hunda saabotaa urkufamee garahanii akkas nama gooti haqiiqaan imaani jarri qadri isaanii beekuu bakkas ta'uu wahdahu laa shariika lahu الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء جد قرآن ويتعالى جراسه رحمن قفت جاء جرت أبوه بلال مقام لحر إصابه مقرر في كني في دعاتين ذو يا أمة برفول ربيت والقو وتم رقينيو وأنا دي فلاسو أكا صحابان بيكساني رتدو وكنتم جراتي كيادو في عدو نبيك نما سذر كان ساني قو isaan caalaan biyyoota hundaa ta'uu farshirratti waamuun warra gaanuu ta'uu goofticha biratti filatamaa ta'uun maqaa rabbii taanee maqaa isaanii ta'uun guyyaatti yeroo 5 isaaniidhaan bahuun ummanni isaanii caalaa ummataa ta'uun muujizaan isaanii quraana ta'uun kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u kan hundi sagalee tolfatee qara'u
kanarra fincaan kaafiraa keessa taa'u. Yaa Rabbi fidadhu nama baatti ta'u wahdahu laa shariika lahu. Ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u manni baay'ateef diiniin galman ga'u miilaanaa ummataa salaataaf ol ga'u walgahii torbanii gaafa jumaan ga'u. Ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u guyyaa idiifa gaafa ramadaanni bahu akka garba jeesoo lafti waliin ga'u ummata akka keenya kana waan adiif laasa'u oomucha galaanarraa addaate wal gahu kayyoo laalaan fuulleetti akka tabbaa ta'u kan daqiiqaa tokkotti akka hin jirre ta'u meelaala dubbiin kun nurratti babbabuun garuu saabota seenaa wayitaasa'u lakkoofsi jaraa ammaam gaafa dura ka'u gaafa dirree badreetti aduwwee wal ga'u gaafa cubbuun cabee akkiin ifa bahu wahdahu laa shariika lahu. Jarriifaa quraanaa lamuun daangahu fagaaddisa rasuulaa jalatti wal gahuun awaaji laa ilaaha illallah akka isa yoo gahu lubbuu jaraa qopheessanii fidaa ta'uuf muuminaaf kaafiratti namni addaan bahuun kanaaf jecha seefee mannee dhaalukka'uun dhiigni gootameegaa itti dhangala'uun yaa ummata nafsii quraanaa qara'uu namni biddeena faarseedhaaf beelan bahu rasuula jaallannaan bar jaalalan ta'u nu dhaloota kabajuu gaafa waggaan gahu wallaahi billaahi kun jaalalan ta'u utuu maqaan isaanii arrabaan faca'u utuu qawleen rabbii kuffaaraan manca'u dubbiin kanaa miti akki silaa ta'u wamti isaan jaallachuun ittiin dhugaa ta'u waan saabaan isaanii ta'an sana ta'uu dawaa ta'uu laa shariika lahu. Yoo lubbuu ofiirra hin jaallanne dhugaan ta'uu isaanii kan ifaya islaamaa ummataan gahu kanaaf isaan irratti wareegama ta'u guyyaa lola'uut gaafa balaan bu'u wayita namni baay'een shahiida ta'u garii waan of hojjetu wallaalee dhamahu yeroo isaan ajjeesuuf mushrikni wal gahu isaan hambifachuuf saabaan meeqa dhufu wayita dhiigni ergamaa rabbii dhangala'u utoo abaa talhaan isaanitti naanna'u laftitti dhiphate dhabii akka ta'u yaa jaalallee rabbii anfidaa kee haa ta'u fuulli kiyya isiniif gaachina haa ta'u dhiiga keetii yaa'u anis fayyaan ta'u booda kee jiraachuun jireenya naan ta'u utuma aduwween isaanittas yaa'u ajaba isaan eeggachuudhaaf utuu dura bu'u sayfiin rasuulaaf dhufe utuu sarrafuu xiyyi mushrikootaa utuma sadha'u qaamni isaa jirame harkinaaf ta'uun garuu lubbuun isaa hafe gaafas du'u san booda wayita isaan bira dhufe taa'u akkas jedhu malee takka gad hin taa'u ijji koo ija keessan dhabuu hin danda'u hamtuun isinii dhufe anumaa na bahu wahdahu laa shariika lahu. Yaa Rabbi nu deebis gootummaa imaanaa nama lubbuu ofii wareeguuf quraana akkuma kan jira gaafa duraa sana. Quraanni tuqamnaan isaan arrabsamnaan eenyuun rafee bulaa diiniin tuffatamnaan gaafa aduun diinii quuqee ba'u sana tokko nabbiin arrabse akkuma irraa kanaa. Kaab ibnu Ashraf jedhama Yahudaa Madiinaa Yasribitti sooresi tokko isa kana aduwwii rasuulaati aduwwii quraana dheeriidhaan ergamaa rabbii arrabsinaan mushrikootas jagnoomsuuf jedhee faarsinaan rasuulli tuqamnaan saafota arsinaan nabiyyiidhaan jedhanii nu fidaa kee taanaa achumaan dhaqanii isaanis ni goonaan dargaggoon shammala baafatanii dhaydhaan tokko qaabiin nagee gawwaammatee manaa dadhabne sitti dhufne amri islaamaa kana achumaa simatee gammachuu mirkaana ijoollee kakuutii waliin sitti dhumnaa jedheen gammachiisee baallameechi deemnaan guyyaa baallamaa qaabiin dhufee waamnaan waytanni gadduufuu jedheen maal urguuf takkanaa nu urgeeffacheese maal wanti addee kana yoo mannitti jedhu tokko mataa qabnaan jarri kaasee fiidhaan morma isaarraa gannaan rasuulaa waa jennaan eenyuun ajaabahu wahdahu laa shariika lahu. Guyyaa lola badrii sobbolaan lamaanii ijoolleen abbaa jaalee galaafatte suni ilmaan ansaarotaa xixiqqoo umriin mu'aaziin mu'awwees jedhama maqaan
baadhatanii dhaqan sayfii xiyya isaanii akkuma lolli badree jalqabameeni ijoollee lachuu jedhaan yaa Abdurrahmaani nu agarsiisisa kama baajaal jechuuni yaa Abdurrahmaan jedhee maaliif gaafatanii isa ajjeefne duwwoodha keenya harraajaani rasuula arrabsuusaa dhageenya jedhani Abdurrahmaan fuulleettitti agarsiifnaani achi wal dorgomaa dhaqan fiigichaanii harkaan jedhanii gombisan afaaniin achiin gara ergamaa rabbiitti fiiganii ajjeefne Abaa Jahaliin aduwwii keessanii Rifqa salaaluudhaaf ibnu Mas'uud dhaynaanii dhaqee argee utuu lubbuun isaan bayni ol ba'ee morma isaarraa kutee finnaani jedhan nabiin rabbii mataa isaa arganii Firaa'uunaa ummataa kanaatinni kun alhamdulillaahi galata rahmaani kufriin jabuudhaani maqaan rabbii ol ta'uu wahdahu laa shariika lahu